Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu akam na gajirtani warroota ta biyya kabajamoo fi jaalatamoo warroonni biyya alaallee biyya keessallee jirtan marti keessanuu akam na gaala manni sa'aa namni fayyaadha siniin jedha. Itti aansuun warroonni chaanala kana faarawa taatan anzamzamin jedhamaa sabskiraayib gochuudhaan akka maatii kiyya taatan kabajanne siin gaafadha. Warroonni armaan dura maatii kiyya taatan akkasumas viidiyoo kee sheer godhaa jirtan yaada keessan yeroo fudhatanii naaf koomenti godhaa jirtan hedduutu akka galatoomaa galanne keessan dachaa haa ta'uu hirmaannaa keessan immoo egaa akkuma itti fufetti haa ta'u isiniin jedha. Wal jajjabeessuun yaada wal jijjiiruun akkasumas immootu wanta kana fooyyessi qeeqallee yoo keettan jechuudha. Maalii fi nama saniif ni fayyada waan ta'eef ammallee hirmaannaan keessanii kara hundaanuu akkuma itti fufetti haa ta'u isiniin jedha. Itti aansee immootu har'aan tanas viidiyoo gabaabduu yoo qabadhee dhufeetiin jira. Walumaan gara hojiitti deemnaa turtiin keessanaa gadhumaatti na waliin haa ta'u. Akkuma viidiyoo kana argitanii laayik sheer gochuun dagatinaadha. Walumaan gara hojii deemna. Egaa kara hojii yoo deemnu maal na barbaachisanii wantoota amma asirra mul'ataa jiran kan dibata kokonaatii na barbaachisa. Itti aansee immoo muuziillee na barbaachisa jechuudha. Muuzii nyaatamu jechuudha qulqulluu kan ta'e akkuma argitan kana. Muuziis na barbaachisa viidiyoo kana hojjetuudhaaf. Kunoo qulqulluudha akkama nyaannurra. Inni sadaffaa immoo hanqaaquu na barbaachisa jechuudha. Hanqaaquu kanallee na barbaachisa. Tariitii isin hanga haa akka rifeensa baay'ina rifeensa keessaniitiin isa kana takka takka gootanii fayyadamuu dandeessan jechuun hanqaaquullee takka muuziillee takka gootanii fayyadamuu dandeessanii hangaruu isaan lachuu lama lama godheetiin jira jechuudha. Egaa kanatti wantoonni nu barbaachisan isaan kanneen itti aansee hanqaaquu kana as biratti maaksii kana irratti jechuudha. Wantan isinitti immoo barbaadu hanqaaquu warroonni fayyadamtan rifeensa keessaniif jal'istanii fayyadamina. Maalii fi namoonni tokko tokko rifeensa isaanii hedduu takka jajjabaatuun isaan kan rakkisee baay'ina hojiin akkasumas baay'inni rakkoon qabu baay'ee ta'ee laafaa yoo ta'e garuu kan jajjabaatu rifeensi tokko tokko jechuudha. Hanqaaquun adiin kun hedduu takka rifeensa keessaniif hin jala jajjabeessa jechuudha. Warroonni akkasii maaksii yoo fayyadamtan isa keelloo kana qofa fayyadama. Warroonni rifeensi keessan hedduu takka isin jalaa jajjabaatu isin jalaa hedduu takka yoo filtanii caccabuu jajjabaatu jechuudha. Hanqaaquun keelloon kun hedduu takka ni laaffisa. Kanaafuu adii kana ofirraa dhiisaa jechuu kooti. Itti aansee immoo egaa namni garaagaraa akkuma bifaan garaagaraa wanta maraanuu garaagaraa warroonni akkasuma immoo faallaa isaa ta'ee rifeensi isaanii hedduu takka luuccaa ta'ee luuccaa garmalee ta'ee laafurra kan ka'e ka isaan rakkisu ni jira. Warroonni sun immoo hanqaaquu keelloo kana dhiistanii adii fayyadamuu qabdan jechuudha. Adiin kun isiniif jajjabeessa. Warroonni akka isiniif jajjabaatu barbaaddan jechuu keessa. Itti aansee immoo ani muuzii kanatti dabala haala kanaan itti mummura jechuudha. Maalii fi yoo daakuun akka nu rakkisneef egaa. Warroonni maashinii manaa hin qabne illee dirqama maashinii qabaatuun isinirraan eegamu. Maal gootanii osoo golgaa isaa kanarraan baasii muuzii kana harka keessan ni dhidhiibdan jechuudha akka inni keessatti laafu. Egaas booda haala salphaa ta'een isiniif laafaa sirriitti egaa dhidhiibdaniin booda keessa baasuudhaan hanqaaquutti gootanii wajjiin sirriitti dhooftan jechuudha. Fal'aanaadhaan haala salphaa ta'een isiniif ol fudhata akkasittillee. Anaala kanaan erga mummureen booda muuzii lamaanutti godhe. Egaa isin akkuma dura ibsuuf yaalatti akkuma baay'ina rifeensa keessaniitiin isa tokko tokko illee gootan isiniif gaa jechuudha. Rifeensi keessa yoo baay'ina kan hin qabne ta'e egaa akka dura jedhe sanitti rifeensi keessan yoo laafaa ta'ee hedduu takka isin rakkisee adii fayyadamaa isiniin jedhee ture. Warri rifeensi keessan akka laafuu barbaadan immoo keelloo fayyadamaa isiniin jedhee ati maaliif walitti goote isaan lachuunaan jechuun keessan hin nafu. Maaliif walitti dabalee rifeensi kee jiddu galeessadha. Garuu baay'ina ni qaba. Baay'ina qabaatu malee hedduu takka jajjabaata ta'een hin rakkisu jechuudha. Kanaaf jiddu galeessa waan ta'eef lachuun walitti makee jechuudha. Inni sadaffaa dibata kana itti godha. Kokonaatiin egaa gosa garaagaraatu jira. Ani kama mana keetti argamutti godha. Garuu isin dirqama miti yoo itti godhuu baattan yoo jiraate itti godha. Yoo jiraate dirqama miti jechuudha. Muuzaa fi hanqaaquullee walitti gootan hedduu takka bareedaadha rifeensi keenyaaf. Kanaafuu dirqama miti dibanni kun jechuu kiyya. Egaa kana gootan booda sirriitti wal fudhachiistanii hindaattanii yookaan bulleessitanii
waan fayyadamtanitti garga waan isinitti tolitti fayyadamaatiin buleeffadha. Egaa kana goonee maaksii kana egaa baa'inni keenya ni beenna. Maaksii hedduu takka bareedaa ta'ee fi rifeensa keenyaaf hedduu takka kan barbaachisudha. Warroonni beennu egaa yaadatumaa fe'ee anis ni beeka ture jennee tumaan bira kunna jechuudha. Warroonni hin beenne garuu irraa fayyadamaadha. Hedduu takka salphaadha waan isin rakkisu hin jiru hanqaaquudhaaf muuzii qofa. Muuzii egaa mana keenya keessatti yeroo kamuu ni fayyadamna. Hanqaaquullee yeroo dhugaa dubbatuuf hanqaaquullee hin qaaloofteet hin jirti. Hanqaaquun takka hanga qarshii 12 fi 11 ga'eet hin jira. Egaa akkaa firee takka itti daballee tumaan akkasumatti irraa waan salphaadhaan itti barbaadutti argatu kan rifeensi keenyaaf hedduu takka bareedaadha jechuudha. Egaa rifeensi keenya maal nu godha yoo jettan egaa horri beettan ni beettan isiniin jedheet hin jira. Warroonni hin beekne jiraatan gaafatamaa dhugaa takka. Halluu isaallee ni bareecha. Akkasumas immoo ni dheeressuu keessattis gahee mataa ofii qaba jechuudha. Wantoonni amma walitti daballee kun sadiinu jechuudha. Kanaafuu itti fayyadamaadha. Akkamitti fayyadamna yoo jettan rifeensa keessan egaa jalqaba qulqulleessuu qabdanii erga dhiqattanii qulqullaa'een booda osoo inni gogin akkasumatti hiddarraa jalqabdanii hanga dhuma isaa ni dibattan jechuudha waan kana. Hidda isaa qofa osoo hin taane hidda kaastanii hanga caafii rifeensa keessanii guutumatti dibuudhaan rifeensa keessan haguugdanii sa'aa 1-2 tursiisuun ofirraa dhiqxanii jechuudha. Maali? Feestaalli illee haguuguu dandeettanii haguugduu garaagaraa fayyadamuu dandeessanii waan isinitti toleen garuu haguugamuu qaba rifeensi keessan san booda ofirraa dhiqxanii yeroo dhiqxanii dhumarratti illee dibata isinitti tole dibattaniitiin shimattan jechuudha. Akkasitti dhiisuun qabdanii rifeensa keessan. Kanaadhaa akkasinitti tolu abdiidha qaba. Haala bareedaa ta'een kun haala ismuuzii ta'een bullaa'ee hin jira. Yeroo dibattanillee baay'ee tokko isin rakkisu jechuudha. Bu'aan baay'ee namatti toludha. Kanaafuu akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Akkuma viidiyoon kun isin bira ga'een immoo laalaa olii qooda akkasumas sabiskiraayib godha. Wal bira haa dhaabbannu, walaa guddisnu isiniin jedha warroonni yuutuubii dalagdan marti keessanu. Egaa wal biraa haa dhaabbannu, yaada walaa jijjiirru, viidiyoo keenya waliif haa ilaallu fi kennan nuti walaa guddisnu isiniin jedha marti keessanu. Yoo viidiyoo kana ilaaltan sheer gochuu hin dagatina, sabiskiraayib gochuu illee hin dagatinaadha. Kana fakkaata akka isinitti tolu abdiin qaba. Viidiyoon haala qabadhee dhufee kan gamma kana fakkaata viidiyoo biraatiin walitti deebina. Hangasitti fayyaana ta'a horaa bulaa hedduu takka isin jaaladha, isin kabajaa. Baay baay! Hanga viidiyoo biraatiin dhufuutti.